Harka fuuni akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota televizyiinii Mo'aa nagaan keenya kabajaa bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa ta'u kun torban torbanitti yeroo kanarraa kaasuudhaan kan isin biraan geenyu qophii Bohartii Mo'aa keenyaati. Qophii Bohartii Mo'aa keenya guyyaarraatiin qophiilee adda addaa qabannee dhufnee jirra. Egaa torbii beellamannii baanee otoo yeroo keenya hin dabarsiin egaa guyyaan guyyaatti yerootti darbe guyyaa har'aa immoo kunoo haala kanaan deebine egaa wal agarreera jechuudha. Egaa yeroo hundumaa yaadnee gammanneedha kan nuti dhufnu daawwattoota waliin yeroo gaarii dabarsaa waan turuuf jechuudha. Isaanis immoo filannoo isaanii nu taasifatanii nu faana turtii waan taasisaniif galatamummaa isaaniin jecha qophii keenya eegalleerra. Eeyyeen qophiileen keenya egaa akkuma amala keenyaa qophiilee bashannansiisoo fi bohaarsoo akkasumallee qophiilee yaadota barsiisoo ta'an hedduu of keessatti qabatanii qophiilee adda addaa wal duraa duubaanii qiqindeeffannee jirra jechuudha. Waayiloonni keenyas kallattii kallattii irra bahuudhaanii qophii isaaniif waan isaan barbaachisu hundumaa qindeeffatanii jiru. Egaa nuti hundumaa finnee dhufneerra. Isin irraa kan eegamu immoo otoo riimootii keessaniin jijjiirin TV Mo'aa irra keessanii haga dhumaatti akkasin nu faana turtan jechuudha. Isa dura egaa haala kana misirroo ilillii birraa kan nu fakkeesse yeroo hundumaa nu faana kan jiru waaqoo diizaayiniidha. Isaan guddaa galatoomii jennaani bakki argama isaa egaa Muujjaa yookaan immoo Shiroo meedaadha. Uffata cidhaaf ta'u kana booda egaa cidhillee hin baay'ataa qophiileen adda addaa jiru eebbaaf ta'uu danda'a. Guyyaa dhalootaaf akkasumas immoo egaa wantoota barbaadaniif kaajuwaalii yookaan immoo uffata guyyoo isa jennuuf illee egaa yeroo hundumaa qophii isaarra jira egaa inni isaan bareechuudhaafi isa bira deemaatii bareedaa isiniin jenna lakkoofsa bilbilaa asirra jiru bilbilaaf. Iyyeen egaa akkuma ati dubbatte waaqoo diizaayin torban torbaniin uffatoota mimmiidhagoo akkasii nuu kennuudhaanii nu waliin hojjechaa jira. Isaan guddaa galatoomittiin jecha akkuma beekamu egaa torbanni kuni torban taateewwan hedduu of keessaa qabatudha. Akka addunyaatti seenaan illee waa baay'ee of keessaa qabaa taateewwan ayyaanaa hedduun ta'anii darbaniiru. Nuti immoo egaa akkuma amala keenyaa waan qindeeffanneerraati jalqabarratti daawwattoota keenyaaf qooduu kan nuti jalqabnu ayyaanota addunyaan beektuu kalaandarii yookaan dhahan addunyaa torbee kana maal beeka isa jedhuudhaan eegalla jechuudha. Egaa keessattuu immoo egaa akkasumas guyyaa borii immoo egaa artistii nuti jaallannuuf kabajnu yerootti Hacaaluun yaadatamii ooluudha waan ta'eef egaa saba Oromoofis inni kun waan addaati. Eeyyeen sanarratti illee faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa jedhamu hundeeffamuudhaani taateewwan aartii adda addaa ni geggeessaa. Sanarratti illee yaadannoonsaa wantoota hojjechaa ture keessumaa gama hawaasa Oromoo irratti xiyyeeffannaa guddaa laachuudhaani faawundeeshiniin kun hojiisaa yaadasaa itti fufsiisa jechuudha. Inni kunis egaa akka Oromootti taatee guddaa fi wanta namatti toludha. Kana qofaa miti dhimma Hacaaluu qofaa osoo hin taane namoonni jajjaboon yeroo Oromoo keessaa akkas hojii gaggaarii hojjechaa turanii lubbuudhaan darbanii nuti immoo isaan boodaan dhalooti jirru wantoota akkasii eeguudhaan itti fufsiisuun nurra jiraata. Dhaamsa guddaa ta'anni kun. Egaa kanadha. Egaa isa bira jira eegaliiti itti fufna jechuudha. Tole akkuma duratti dubbannee turre ayyaanota torbee kana keessa darbanii muraasa isaanii dhahaa addunyaarraatii daawwattoota keenyaaf qoonna. Na bira jalqabarratti kan jiru World Vitiligoo Day kan jedhamudha. Afaan Oromoodhaan guutummaatti jecha kana hiikuun natti ulfaateera garuu. Vitiligoo kan jedhamu dhukkuba dhaanna buburreessuudhaan beekamudha. Inni kun egaa akka addunyaatti torbee kana keessa juun 25 irra akka ayyaanaatti yaadannootti ni jiraata. Inni kun immoo kaayyoonsaa inni guddaan namoota dhukkuba kanaan akka dhukkubaatti ilaalamaa yeroo tokko tokko gaa miidhaa hamaas haa dhabu malee akka dhukkubaatti sababa ilaalamuu fi namoonni dhukkuba akkasii qabanii miirri gadaantummaa akka ittiin dhaga'amnee fi kan gargaarudha. Egaa kan biraan immoo na bira forgiveness day dha yookaan immoo guyyaa dhiifamaa jechuudha. Guyyaan kunis egaa kabajamii kan oolee juun 26 dha jechuudha. Egaa inni kun immoo yeroo hundumaa waan ta'uu qabudha guyyaan itti dhiifama walii goonuu dhiifama wal gaafannu maaliif jireenya keenya keessatti waggaa eegnu. Kabajuu yaadachuu osoo hin taane guyyaa guyyaadhaan wantoota godhamuu qabanidha waan ta'eef guyyaan dhiifamaallee kabajamee oliirra jechuudha. Iyyee akkuma macaafni dubbatu dhiisuunis dhiifama gaafachuunis immoo egaa nama guddaa nama taasisaa nutis akkuma dubbannu. Kanaaf yeroo hundumaa wanta taate tokko hin uumama egaa jireenya dhala namaa keessatti amma jirrutti wanti nama walitti buusu inuma jiraata guyyaa guyyaatti. Akkamitti garaa dhiifamaa qabdamoo xiqqoo garaa jabaatta? Ani waan sinii yeroo baay'ee iyyuu namatti gaddee turuu hin danda'u. Maaliif akka ta'e hin beeku ofii kootiif dafee mana irraanfadha. Yoon namaa wajjin ol lolee turesi
nannaafaadha karaa faarratuun deemu sababa ta'eefi dafeen dhiifama gaafadhas dafeen dhiifama godhas. Namoonni tokko tokko dhiifama gaafatamanillee gara isaanii keessaa ba'uu dedee warreen jedhan jiru. Inni kun egaa sammuu keenyaafillee gaarii miti fuula waaqayyoo durattis gaarii miti namni tokko tariiti nutti balleessuu danda'a akkuma namni sun nutti balleessee nuunimmoo nama biraatti dabaree balleessuu dandeenya waan ta'eefi wal danda'a dhiifama walii gochaa jiraachuun egaa. Oromoo birattillee aadaa guddaadha inni kun Oromoon durmaayyuu aadaa araaraa aadaa dhiifama walii gochuu guddaa qaba cita morma kootiin hin hojjetu jechuudha kakaan hin barbaachifne akkas akkasii barbaachisaa miti yeroo hundumaa dhiifama walii gochuu ol gaafachuu qabna jechuudhaan dabarra jechuudha. Eeyyeen egaa salaam yaada bareedaa kaastee atis ayyaanonni kun egaa baay'eedha isaan keessaanis tokko dabaluudhaan gara sagantaa keenyatti aanutti ceena inni xumura irratti jirummoo diriim biig day kan jedhamudha guyyaa abjuu gaarii abjuuchuu yookaan immoo abjuu guddaa abjuuchuuti inni kun egaa akka addunyaatti kan kabajamu ta'ee irra caalaas agaruu ijoollotaaf kan inni irra caalaa fudhatama qabaatu jechuudha achi as dhufumte ayyaanaa kana sarraati kaas ijoollonni akkamitti abjuu guddaa abjuuchuu akka qabanii sana barsiisuuf kaayyeffate. Kan ayyaaneffamudha. Egaa waan gaariidha keessattuu yeroo daa'imummaa keetti egaa abjuu guddaadha kana ta'uun barbaada sana ta'uun barbaada warri jiran isuma sana irratti hojjetanii isa yaadan sana biraan akka gaaniif dhagaa ayyaanni kun kan hundaa'e jedheedha kan yaadu gaarii ture egaa gara qophii taanatti haa dabaluu miti ture. Qophiin nuti taanee qabannee jirrummoo aburraadha. Aburraatiin egaa boontuun torban torbanitti wantoota adda addaa odeeffannoowwan dinqisiisoo fi wantoota uumamaan wal qabatan addunyaa kanarraa nuuf dhiyeessiti har'asii. Egaa waan adda taate tokko qabattee jirti boontuun. Egaa boontuun kun qophooftee sin egaa jirti ishee waliin turtii taasisaa nu waliin deebine wallagarra. Ashamaa akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota TV Mo'aa torban ga'ee kan walitti deebine sagantaa aburraatiin. Sagantaa aburraa keenyaa irraatiin immoo magaalaa isirraa jeeffachiisuu dandeessu tokko isiniif qopheessinee jira hanga xumuraattiin waliin tura. Baay'inni uummata magaalaa isin keessa jiraattanii yookiin immoo kan magaalaa kamiyyuu yoo ta'e meeqa jedhamtanii osoo gaafatamtanii magaalaa bal'aa yoo ta'e miliyoonaan xiqqaa yoo ta'e immoo kumaatamaan kan lakkaa'amantu keessa jiraatu jechuu dandeessu ta'a. Magaalaa nuti isiniif qabanne kun garuu baay'inni uummata ishee tokko qofaadha. Magaalaan kunis Monoy jedhamti. Magaalaan Monoy daangaa Sawus Daakotaarraa maayilii 5 fagaattee naannoo kaaba kutaa biyya Ameerikaa Nebraskaatti argamti. Wanti magaalaa Monoy adda godhuuf nama ajaa'ibsiisu garuu baay'inni uummata isheen qabdu tokko qofa. Kana jechuunis jiraataa tokko, hojjetaa tokko, bulchiinsa tokko, fayyadamaa tokko qofa qabdi jechuudha. Magaalaa Monoy keessa dubartiin qofaa ishee jiraattu kun Elsii Eeliyar jedhamti. Akka abbaa aangoo tokkootti karoora ofuma isheetiin baafattee raawwatti. Aangoota olaanoo waliinis marii ni taasifti. Elsii Eeliyar akka uummataatti gibira ni kaffalti. Murteewwan dabarsitees hojiirra ni oolchiti. Wantoota magaalaa tokkoof barbaachisan jedhamanillee osoo hin hojjetiin bira hin darbitu. Dubartiin ajaa'ibsiiftuun Elsii Eeliyar kun akkamitti qofaa ishee jiraatti jechuu dandeessu ta'a. Eeliyar magaalaa Monoy irraa maayilii tokko fagaattee kan argamtu keessatti guddatte. Yeroo mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa barattutti mana barumsaa kutaa tokko qofa kan qabdu Monoy keessatti abbaa warraa ishee Ruudii jedhamu waliin wal baran. Bara 1990 keessa magaalaan Monoy namoota 130 qofa qabdi. Mana barumsaa, manneen gurgurtaa, mana amantaa, mana nyaataa fi mana hidhaa kan qabdu turte. Elsii Eeliyar umurii waggaa 19 Ruuditti heerumtee ijoollee lama guddisuuf gara manaatti deebite. Ruudiin deddeebisa midhaanii fi deddeebisa boba'aa irratti hojjechaa ture. Eeliyar immoo mana dhugaatii durii kan abbaa ishee ture sirreessuu yaada yeroo qabaattu tole jedheef. Yeroo manni dhugaatichaa deebi'ee banamu garuu Monoy mataan isaa cufamuu jalqabee ture. Waraan addunyaa lammaffaa booda haalli qonnaa hammaataa dhufee fi dinagdeen biyyattii gadi bu'aa dhufuurraan kan ka'e hawaasni guutuu magaalaa Monoy gadhiisanii gara biyyoota Ameerikaa keessatti baduu jalqaban. Sirni awwaalchaa inni dhumaa bataskaana Monoy keessatti raawwatame abbaa Eeliyar bara 1960 ture. Sana booda waajjirri poostaa fi manneen gurgurtaa sadii turan bara 1967 hanga 1970 gidduutti cufaman.
itti aansee manni barumsaa bara 1974 cufame. Ijoolleen Eeliyeer lamaan immoo hojii barbaaduuf gara biraatti socho'an. Bara 1970 hanga 1980 gidduutti ammoo baay'inni uummataa magaalattii gara 18tti gadi bu'an. Waggaa 20 booda jiraattonni monoo'ee lama qofa ta'an isaanis Ruudii fi Eeliyeeridha. Lamaan isaaniiyyuu kun ta'e osoo jiruu mana dhugaatii kan keessatti hojjechuu hin dhaabne. Monoo'e magaalota Neebirsaakaa keessatti inkorporeeshinii ta'an keessaa tokko yoo taatu jiraattota 10 gadi kan qabdu jedhamte. Eeliyeer gara qophaa jiraachuutti kan dhufte abbaa warraa ishee Ruudiin bara 2004 yeroo du'aan boqotedha. Mana dhugaatii sana geggeessuuf qofa osoo hin taane magaalaa guutuu gadi dhiisee deema. Eeliyeeris bakka abbaa manaan koo itti awwaalame dhiisee hin deemu jechuudhaan achumatti jireenya ishee itti fufte. Har'a akka lakkoofsa uummata Ameerikaatti Monoo'e US keessatti bakka inkorporeeshinii ta'ee fi jiraataa tokko qofa kan qabdudha. Waggaa waggaan beeksisa filannoo kantiibaa magaalaa baasuudhaan daldala tokkicha Monoo'e keessatti argamu balbala mana dhugaatii isheetti fannifti. Achis ofuma isheetiif sagalee ofii kenniti. Gibira waggaatti doolaara 500 ta'u ofirraa walitti qabdee utubaawwan ibsaa magaalattii keessa jiranii fi bishaan akka hin bannee taasifti. Waggaa waggaan heeyyama mana dhugaatii fi tamboo mootummaatti yeroo iyyattu akka barreessaatti mallatteessitee akka abbaa mana dhugaatiitti ofii kenniti. Eeliyeer qofummaa jiraachuu isheetiif achitti guddattee barattee waggaa hanga kanaa booda jijjiramuun akka tulfaatuu fi jireenya isheetti gammadduu akka taate ni dubbatti. Eeliyeer namoonni bakka kana jiraachuu barbaadan jechuun beeksisoota adda addaa magaalota adda addaa keessatti maxxansiteetti. Garuu bakka kana jiraachuudhaaf yaada kan qabu hin argamne. Tarii wanta Eeliyeer gootu bitaa namatti galuu danda'a. Namoonnis fayyaa miti yookiin maraatudha jedhu ta'a. Garuu Eeliyeer qorannoo hospitaala naannoo ishee jiru deemuun taasifteen rakkoo fayyaa tokkollee akka hin qabne mirkaneeffatteetti. Dubartiin ajaa'ibsiiftuun kun jireenyi yeroo nama birootiin hin marfamne akka hin dhaabbanne kan nutti agarsiistu yoo ta'u, gaaffii yoo maaltee bakka kana gadhiisuu dandeessa jedhamtee gaafatamtes yoo wanti uumamaa dhufe yookiin du'a yoo ta'e jechuun dubbatteetti. Bara baay'inni uummataa dachaan dabaluun biyyoonni garaagaraa dhiphachaa jiranitti magaalaa Monoo'e keessa nama tokko qofatu jiraata. Egaa kabajamtoota daawwattootaatiif immoo sagantaa abuurraa keenya irraatiin kan isiniif qindeeffanne irraa akka barattan shakkii hin qabnu. Qopheessuun kan isiniif dhiyeesse ani boontuu xilaa'uu nan ture. Torban sagantaa biraan hanga walitti deebinutti horaa bula'a.